Harbuu guddicha. Leemataa xinnaa fi guddaa soortuu jaarsolii faawwanii mi'aa firii isaa gaafa hundaa muka mukkeen irraa awwanii uumama aduun bobeessetu jala isaatti gaaddifata qotiyyootu dugdatti gatatee finciltoota isaa jifata laaftoo miti nama waraanu maxxantuus miti maxxannee bilchaataa waan nyaatamu qabu tobsannaa xannee qilleensaan utuu dambali'uu idda lafa keessa dhaabbatee gogii sariyatee jiidha waamee tulluu gubbaa yaabbatee daa'imman loowwan tiksaniif ofirraa falfalee tuulaatuu kara deemaan karaarraa qoree firii isaa ciratee nyaatu jaallatamaa simboo addaa muka mukkeen irraa gargarii saafaa guyyuu gubeessu keessa qabbaneessa akka garbarii balbal'eessi garaa bal'aa maqa qabeessi muka arbuu qottoo dhameessaa irraa citteen jirmisaa ciramee gaaf darbu gabaabsituun itti baay'atee baraarsituun gaaf xiqqaatu namni hundumtuu falaxachuuf dhagaraa baatee yoo xiqqaatu dugda gatee jigee ciisee lafarratti laalee gufuusaa warri galeessa sirraa soorate falatee bobeessuuf dhufuusaa daa'ima urraasaa funaantee qaqqaammachuudhaaf galchitu baay'ina quraansaa ilaaltee beera bashaatee ililchitu namtichi kaleessa baqatee rooba jala isaatti dheessu innaa balleessaaf dhaqatee daboo daboon yaasee balleessu ija taajjabbiitiin ilaalee akkanan jennee laata jarri kaleessa irraa soorate akkamiin deebi'ee na nyaata waanan gammachuu qabu sitti fakkaata jedhee of keessatti hasaasee hin dubbannee laata gaabbiisaa utuu namni dhaga'uuf jiraate qulqulfannaaf gaaffiisa namatu hin dhaggeeffatiin gurra dhoowwate maleessaa caraan irra dhaga'ama ture gaddaan maqaan sagaleessaa irraanfachiiftuun gaddaa bohaarsituun simboo addaa sagaleen fakkii gitaaraa dhageessiftuun tulluu gaaraa imimmaansaa ishee boora isheennaa dhaabbiitti firfirtuu balali'a sagaleessaa kiilolee ishii gadda kolfatti jijjiirtu isheennaa firii fi jirmisaa dhaabbiitti wal keessa jirtu aggaammii dhaabbiif jigaatii isaa haalota guyyootaan wal simee doorsisa jigsuuf yaalamuusaa akkana jechuun hundatti hime ilaamee yaa mukkeen biraa biqiltuuwwan ollaa kootii ijoolleen mi'aa koo mi'eeffattee maatii jalaan addas jaati maatiinis qeetii gaafa ba'an bishaan laggeenii waraabuu firii koo nyaachuu natti goru maal narraa barbaadanii dhabu quban qabduuree yaa laaftoo kanan beektuuree yaa gaattira aduuna jalatti gaaddifatu bokkaana jalatti xeeffatu kan waraanamee yoo obsu gara balleessa akka koo jira amma naaf ramadamee hin jirretti qaamni wabii ta'ee na tiksu maal jedhe jedhaa of gaafadhaa qottoon irraa cittee murmuranii na jigsu jedhee lallabataa ture yericha dhaabbiin jirutti amma sareen gufuusaarra baatee qeerransa fakkaattee dutti akkuma gaa'imataa ture qottoo dameessaarraa citteen jirmisaa raawwatee citee dafqaa fi mimmaansaa kaleessaa aannannoo fandoodee yaatee xurii isheetiin miiccitee farri bosona afuura laatu eegumsa naannoo dhokattee raawwi fergama ishee xumurtee dukkanni dukkanaan uffattee muka dhageettii guddaa qabu arbuu coogingaadhaan murtee gaaddiseessaan guyyaa saafaa itti dheessaan gaafa bokkaa qabbana ta'uun itti faradamee gita balleessaa fi yakkaa iyyataa turuun sagaleessaa yaadattu tuun qabamiin lufee marii jallaa firaaf alagaatiin arbichis muramee kufe erga harbuun muramee cabee fagoof dhiyoo wal ga'ee warri murames akka waan fufteetti dhaga'ee maa muramnee wal gaafatan eenyuun muree iyyaafatan kanum keessaa mungamni tokko injifannoo godhaniif faarfatan fira guddaa michuu odaa muka mukkeen biraaf boraatii harbuu jigeen kumaara taphatte yaa'inan taxiif qoraattii akaakuun mukkeen hundumaa kan akka sooleef qamaxxee bineeldi manaaf bineensi alaa warri garraamotaaf haxxee
Sareef jaldeettiinis birmattee maxxantuun akka dhummuugaa harbuun eenyuudhaan akka cabe faraduudhaaf iddoo dhugaa. Hundumtuu sagalee burjaaja'een dabaree wal jalaa qabee yaada mataasaa lallabee caraanuu jalqabe. Dubbiin harbuu cabee garuu wal xaxaadha wal keessa, kaanni akkeessaa gariin ni fakkeessa. Gartuu qottoof dhagaraa fudhatee harbicha qiqqimixee jigseetu warra gamaatu gamana ca'ee harbicha nurraa jigsee himatu. Gidduuma kanaa mukni tokko firra harbuu jige sanaa argamee boo'icha jabaa imimmaan lakkuun sagalee isaa ol fudhatee gamee rakkoo hamtuu dhugaa jirtu haqa fuullee isaatti argame. Fagoo dhufee miti kan nu ciree jajallattuun muka keenya, maal ta'inne gama waamne dhugaa uqqamsinee teenya jechuutiin dubbatanii yoo dhaamsa isaanii dabarfatan, kanneen gamatti quba qaban immoo maal taatuufi gaafatan lamoo akkan dubbannefatan. Jaarsummaa jaarsan qabne harbuu jige bukkee taa'anii jigsitoonni firdii muruudhaan firoonni yakkamtoota ta'an. Murtoo jallaa uumaa gar jallaa haqa baddi dhara callaa dhaddacha sobaan guute garaa jirtu maqaa duute. Jaarsummaa fuguu waaqan hirmaachifne kan maanguddoon taa'ee jalqabbiin eebbifne ji'a aduu fakkaatu biiftuu baatee nifne. Walgayii jallootaa miseensa cabsitootaa hirmaannaa qottoof dhagaraa barcuma cubbuuf dharaa. Diimokiraasii laamsha'e walqixxummaa bilaasha'e dachii ola deemaan itti harca'e biyya biliyoon shii manca'e. Soomni kaasuu irratti baatamee dhugaan jigsitootaan hatamee qumaarri harbuun taphatame mo'icha murtootaan nyaatame. Harbuun gumaansaa badee dhugaansaa jalaa awwaalame utuu murtoo jarreen kanaatti taajjabbiidhaaf waamame. Soortummaa baroota darbanii dafqa qabbii guyyoota hedduu wajjiniin hirmaataa turuusaa waltajjii boo'ichaaf weedduu. Kana marayyuu tuulaalee of booddee isaatti deebise akka rafuraaf alagaan gumaasaa barbaaduu dhiise. Qumaarichumaa tuulaalee taphachiisaadhaaf taphataa sagalee isaa ol fuudhee waxuwaatee akkanan jedhuu laata. Utuudhaan dhagaraa ormaatiin jirmi koo murmurameen kufiin, utuu guyyoota keessaa guyyaan tokko dukkana uffattee natti hin dhufiin, mukkeen gurguddoof xixinnoo sanyiin biqiltoota martuu dhaabbiitti nama rarsiifattu anaaniyyuu nama rartu. Gaafa gabadeemtuun nutti gortee ulee nurraa cabsattee dabartu, ani madaa'uu kon qulqulfadha sanis gungumtanii abaartu. Har'a maal taatiree birbirsaa maa afaan qabatte yaa alaltu, cabee wal'aansa dhabuu koo badee barbaacha dhabuu koo callistanii maaf na laaltu. Jedhee imimmaan isaa lolaasaa hin komatuu laata harbuun cabe, lubbuun ajjeesaan isaa beekamee nama gumaa baasuuf dhabe. Garuu maalaa godharree biqiltoonnis dubbatanii dhageettii dhabanu, harbuu cabee futuu watwaatanii fira qottoo isaaniitiin cabanu. Dhugaa harbuu barbaaduudhaaf futuu caraananii dirreetti yaa'anii ofii isaanii furraa'anii gumaata gumaa dhabanii dhagaraaf qottoodhaan cabani. Sila iddoo madaa'ee yoo dhiigaa dirqamnetti dhufiin jaalatanii wal dheessu. Utuu harbuuf dubbachuu baate maaltu maqaasaa dhaamaaf cabsuuyyuu waleensu. Harbuuf dubbatee mitii kan baargamoon cabee jaarsa dallaa ta'e. Dhukkubbii mannaani barkan qottoodhaan cabee dhaabbiitti raata'e. Soolee yoom jallisiree gaaficha harbuun cabe madaa'ee miidhame. Odaa baddaa yoom gale boo'ichaaf dhaqee funyootiin hidhame. Hiyya dhageettiin qabne sagalee caraansuutiin biqiltoonni iyyataniiru. Iyyanii miidhamuu malee gurru isaaniif dhaga'e garuu dachii isaaniirra hin jiru. Gariin jirmatti muramee aftirraa ciramee abiddatti bobeeffame. Kaan ijaarsa dallaaf manaatiif harreetti fe'amee magaalota geeffame. Akka kanaan gumaan harbuus badee firoonni isaas dhumanii iyyatni sagalee dhabde. Biqiltuun reefu lafaa baate yoo dhugaa kana waan beektuuf kichummaatti cabde. Bilaashumatti afaaree gumaan harbuus badee sanyiin mukaa barbadaa'ee. Gaaffii deebiin arganneedha yoo meree kan kooru garaan biqiltuu madaa'ee. Waagumaan bahee badus haqa lafa jirturraa waa xiqqoo dubbanna. Dhugaan beekuuf kan malman garaarri qalbiitti gubanna.
amma gaaf dhugaan muramee gumaan arbuus ba'uu biyyaaf biyyootu jeeqama dachiin nagaan ta'u. Tarii immoo guyyaa tokko qottoof dhagaraan gaabbitee gar lammii ishiitti deebitee qalbii jijjiirratti. Hin taane taanaan garuu gumaan arbuun ba'a jajallattuun mukkeeni nagaa dhabaa jiraatti. Kanatti walii galtee sanan taane taanaan garuu warra darban tarrabse warra dhufan tabaaru. Kanaafuu yaa qottoo ilaame yaa dhagaraa firoota keessii wayyaa qalbii jijjiirra daraa. Gaafsa wal taatanii mukkeen gurguddoo fi biqiltoonni reef maddee warra qottootti sinsoqee jaaba'uu dandeessu gumaa mukkeen badde. Gaaficha uumaan bahee uumamaan wal ta'ee gumaa mukkeenis mura. Anseen arbuu guddichaa gumaa gumaata dhabee adamsamee cabee asittan xumura. You